ayo babaro fafayaa jirna jaalatam toos daawwattoota qophii keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Network qophii dhiita keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Network torbaan torbaanii guyyaa wiixa taasisanii dhiyeessaa turreen akkuma kaan namoota gargaraa hayyoota Oromoo abbootii gadaa jaarolee biyyaa nam siyaasaa qaamolee gargaraa isanii dhiyeessaa ture. Ardi immoo torbaan adu guyyaa kaleessaa sababi isaan jalaafneef keessaa abtaayi dandaa qondaaloo DP olaanaa waliin beellam qabnu turree beellamis nu milkoomna kanaaf arru wiixata dabarsina abtaayee keessummatii waan taateef ulfaatti galatoom duratti. Ayyee keessummaa tolchitee waan affeerteeffatillee ulfaadha. Tanumaan itti fayyana dur irratti maqaa gizee intarviwuu sii bilbilee maqaan kee taayee dandaa qofaa miti abbaliiban jedha abbaliiban moo taayee siin jedha intarviwuu tanaaf. Intarviwuu tana nami dhaga'u taayeettis na beeka. Abooranni immoo abbaliiban naan jedhee jira. Lachuu wal cinaa qabdee tumee oofte hin baddu. Mata dhiiraati. Gaafii jalqabaatiin itti fayyadna waggoota wayiin duratti ODP'n ergamurraa erguutti gisa jijjiiramu tiimii jajjabtu tokko qabatanii baatan tiimii lamma jedhamtu. Tiimiin sun amma kilubbuun hin jirtu dhageenye. Warri tiimii sun keessa jirullee hedduun isaa sababa adda addaatiin dhiibamu darbatamu deddeebanii dubbachaa turan. Amma tiimii kam isaanii hin jenne tiimii Abiy Ahmed jechuu dandeenya. Amma gaafa duraa. Wanni tiimii ta'uu nu barbaachise maal inni ka jedhu laaluudha guyyaa sun roorroo keessa turre namni amantaadhaan waliinaa isaanii baay'een turre ijaaramni diinaallee caasaa keessa ture sodaa ture kanaaf amma namni hagoon wal amanu bakka bakka. Walitti dhufee informalii guruuppii ta'uu hin barbaachisaa ture. Soo tiim lammaa jennee akka itti baane moggaasa sanis goonee hin deemneef rakkoo suniif. Booda irra gaafa injifannoon dubbiin xumuramte waan san informalii godhanii garee xiqqoodhaan qabuun barbaachisaa waan hin turreef. Kanaaf tiimii jissitan. Tiimiin. Akkasumatti paartii hundumaa miseensi paartii ijaaramni jiru hundumtuu socho'ee qaama waan sanii ta'ee ODP erga taanee booda ganaa achi keessatti tiimiin wanni barbaachisuuf hin jiru gubbaa haga jalaatti bitaa mirgatti hundumtuu wal faana bilisummaadhaan hirmaachuu waan danda'uuf sodaanis waan hin jirreef wanni bakka tokkotti waan xiqqoo keessatti qabanii deemaniif waan hin turreef sababa saniif tiimiin wanni jedhamu hafe malee namoonni gaafa san tiimii san keessa turan. Jaallan gaafa san ibidda jala dhaabbatanii dubbii fuulduratti oofaa turan hundumtuu hooggansa olaanaa paartii ODP keessatti dabalameetu akkasumatti dhufe jechuudha. Injigamee diigamee faca'ee jedhan sun akkasii miti. Ayyee wanni gaafas tiimiin barbaachiftee fi qabsaa'uuf gaafi saba deebisuuf akka ta'e nutti himtanii wanni sun achiif godhu nutti himtan amma akka jettanitti gaafi uummata Oromoo gaafate keessa sana eegi ODP taatanillee wanni san deebiftan maal. Dhimmii magaal Finfinnee tokko nuu haasuu dandeetti dhimma magaal Finfinnee ijoo guddoo dubbiin afaan Oromoo ijoo guddoo dubbiin daangaa ijoo guddoo gaafileen saba kana hedduun qawumatti isaan tireen ijoo guddoo sun keessa tokko hadiyaa deebifnee tan qabdu. Gaafii baay'ee deebifnee jirra. Qabatamaatti gaafiin Oromoo tokkoffaan gaafii abbaa biyyummaati biyya tana keessatti akka lammii lammaffaatitti. Lakkaa'amaa ture ammoo aga dhaabbata isaa biyya tana keessatti aangoo isaa malullee hin arganne biyya keessatti gara olaanuttuu odoo hin ta'in qe'ee isaatittuu gadittuu godinattuu aanattuu naannottuu harka nama biraatutu dhufee akka inni itti bobba'u akka inni itti galu itti himaa ture soo kun cabee jira. Kanaaf Oromoon abbaa biyya ta'ettani. Oromoon abbaa biyya ta'e. Abbaa biyya ta'uusaatii fi abbaa biyya paartiin Oromoo aangoo qabachuun irratti kiiloo taa'u waan tokko Oromoon faayidaa isaa argachuu qaba argatee jira duubi. Amma illee abbaa biyya ta'e. Laal Oromoon faayidaa inni argatuu qaba akkatuu jette. Faayidaan Oromoo tokkoffaa waan kaleessa yookaan waggaa 10 dura waggaa 20 dura yaadne sun isa qofa miti fedhiin Oromoo waan har'a jiru kunu. Boru hanbiraatitti jijjiirama kunuun gaafa jalaa deebi gaafa duraa Oromoon bilisummaa hin barbaadu miidiyuma amma ittiin dubbachaa jirru kun waggaa tokkoof walakkaa ture miidiyaa kana laaluu yakka ture mataa isaa atiillee ammas jirta asseenuun ulfaata ture
amma seentees dhufte jirta. Wanni kun karriiba namee jira. Oromoon waan barbaade dubbatamaa akkana jettee namni amma jedhu hin jiru. Waan barbaade Oromoo qofa dubbataaf taa'ee. Jechuun kana cufuma dubbata akka Oromootti dhimmi keenya sun guddoon akka Oromoo waan taateefi Oromoo waan adda gaafii gaafate qabsaa'eef sun keessa. San kaasu jira kanayyuu gaafatee jira. Bilisummaa barbaadee jira Oromoo. Gaafa san bara namni nama ukkaamsu jira han ukkaamamu jira. Namirreeyyuu olitti ukkaamsaan Oromoo irra ture. Dimokiraasiin tun gaafa dhufte gaafa namayyuu wal qixxeessite deebii guddaan ka deebi'e Oromooti. Namni biraa gaafa sanuu relatiivilii wayyaa qaba. Jechuun of course Oromoodhaan qixxeetti qabsaa'ee rakkataa ture waan jiruufi gaafiin kun nama biraati. Garuummoo gaafiin kun ka Oromooti miti jechuun dandeenya. Hin danda'an. Ka Oromooti miti jechuun dandeenya. Oromoo waan barbaade dubbachuu hin barbaada. Oromoon bilisummaa miidiyaa akka jiraatu hin barbaada. Oromoon abbaa barbaade filatuuf dirreen dimokiraasii akka bal'atu hin barbaada. Gaafi Oromoo nuyi waan deebiif nu qabna. Kan immoo nutti mul'ateen ka sagantaa nurraa adda qabus abbaan biraa yoo jiraate saniif filatuudhaaf Oromoon hiree argachuun kun Oromoodhaaf gaafii ture. Maaliifuu akkaataa filannoon akkaataan hin beekama kanaan dura. So kunuu gaafii Oromoo tiimitti namni yoo jedhe dogoggora kun mataasa. Kun gaafii Oromoo callaa miti hin jenne Oromoon akka sabaatti qabsa godhamtu keessa gahee olaanaa qaba. Kanaafuu waan biicaal argachuu qabaa dun ta'in waan qabsaa'ee qaba. Namni cuftiisan illee gaafti ijaartanii qabsooftan suni waan achiif godhu feetan qabdan. Achiivmentiin keessan aangoo siyaasaa qabachuumoo gaafii Oromoo deebisu? Achiivmentiin keenya aangoo siyaasaa qabachuu keessa jira malee aangoo siyaasaa qabachuuf miti. Aangoon siyaasaa meeshaa ittiin waa tolchani malee mataa isaatti galma miti jechuudha. Erga bakka san seente immoo erga aangoo kana qabatte immoo waan tolchitu qabdu. Biyya kana keessatti rakkoon diinagdee, rakkoon siyaasaa, rakkoon hawaasummaa waan yeroo gabaabaa keessatti dhalatee miti. Gaafiin hirmaachisummaa, gaafiin walqixxummaa biyya kana keessatti qaatarraa ukkaamamaa dhufe jechuudha. Fayyadamummaan diinagdee. Gaafiin korraapshinii wal qabatee jiru qaatarra qalbii namaa ani caasaa mootummaa keessa jiru qofa odoo hin ta'in achi ala iyyuu ka jiru nama korraapti godhee waan baay'eedha wanni badee jiru jechuudha. So kana sirreessuuf yeroolleen gaafata yaada haaraa fiduu hin gaafata ijaarama sirreessuu hin gaafata waan baay'eedha ka gaafata. Asuma sedhaaba eegii sirreessuu qabanii dhuguma waan hedduu sirraa'uu danda'a. Mootummaan Abiyyi Ahmed hammaan tana aangoo biitana bulchuu harka qabu. Hojiilee gurguddoo akka addunyaatti Nobel Prize akka injifatu gargaaran hojjetee jira. Waan gurguddoo midhaasee jira. Wal-dhabdee adda addaa araarsee jira. Gaaffii Oromoo tayyoo dhugumaaf deebisuuf fedhii qabaati. Agarumtuuf gisee dhabde naaf ta'e. Gaaffii Oromoo deebisuudhaaf fedhii hin dhabne. Gaaffiin Oromoo deebiillee jecha jiran. Anaaf hin jiru jecha hin jiru. Gaaffiin Oromoo. Ha deebi keessa tokko adunaa kaaftee dhibee kareefu kaaf malee gaaffilee gugurduu akka ijoo sabii kun gaafate ha deebiif fakkeenya ha deebiif ta'e. Gaaffiin Oromoo amma maaliin sun. Magaa Finfinnee sii kaasee turu dubbii afaan Oromoo kaasee turu dhimmi daangaa kaasee turu iji gugurduu waan ta'aniif jechuu kiyya. Yaa dhimmi daangaa jira dhimmi Finfinnee dhimmi afaanii jira dhimmi afaanii wajjin yoo wal qabate ka laallu taate dhimmi afaanii seeraa wajjin waan wal qabatu heeraa wajjin waan wal qabatu. Gaaffiin kun akka deebi'u. Gaafannee jirra duraanii ammoo akka deebi'uuf hojjechaa jirra. Akkanumatti afaan Oromoo boruu ganamu afaan federaalaa haa ta'u jechuu hin dandeenye. Maaliif hin dandeenye? Dubbiin sun heera irratti barreeffamee jira. Heerri kun fooyya'uu qaba. Heerri kun immoo akkamitti fooyya'a? Tartiiba ittiin fooyya'u mataa isaa qaba. Naannoleen biyya kana keessa jiru haa fooyya'u jechuuf akkaataan itti hidhamee jiru keessa sagal keessa ja'a. Deeggaruu qaban fooyya'u agartee mana marii federeeshinii keessatti fi manni marii bakka bu'oota uummataa walitti dhufanii bakka tokkotti harka lama sadaffaadhaan wanni kun fooyya'uun jiraachuu qaba. Kanaaf piroosesii gaafataa jechuudha. Piroosesii gaafataa kanammoo gochuudhaaf hariiroo Oromoo fi naannolee adda addaa wajjin jiru gaafii afaan Oromoo barachuun Oromoo qofaaf otoo hin ta'in sabaaf sablammii biraatiifillee akka fayyadu Itoophiyaadhaaf faayidaa akka qabu. Itoophiyaa fi Keeniyaa walitti hidhuu akka danda'u Itoophiyaa fi Somaaliyaa walitti hidhuu akka danda'u Itoophiyaa fi Tanzaaniyaa walitti hidhuu akka danda'u. So hundumtuu hubatee
waan kanarratti deeggarsa akka nuu kennu akka nu wajjin dhaabbatu fi afaan biraatis afaan silaa Itoophiyaa fi biyya biraa walitti dhufuu danda'an hundumtuu wajjin dhufee saayinsiidhaan ilaallame akka wanni kun dhufu kana gochuun maal gaafii Oromoon gaafatu kan heeraan haa deebi'u heerri biyya kanaa haa kabajamu namuu jedheetti hin jiru heerri cabee jechaa turre kan hundu amma haa kabajamu jechaa jira. Namni amma gaafatus heerri haa kabajamu malee heerri haa cabu namni jedhu hin jiru. So karaa kana hin deemne yoo ta'e akkaataan itti deemaa jiru kun sirriidha inni tamannaa. Ma kan uummatatti hin minaa uummata fakkeenyaa fi gaafii Oromoo uummata Oromoo gaafachaa turu waggootaa fi dhiyootan ammoo gad baatanii waan burjujjii uummata tokko uummatatti himtan afaan Oromoo afaan Shawwalii afaan hojii paartii keenya goonee jettanii turtan uummata Oromoo gaafiin afaanii gaafiin ilmaan ofitti waa dheege gaafiin qabsaa'aafi ture. Afaan sab guddaa afaan ardii Afrikaa kan keessatti iyyuu Keenya Tanzaaniyaa Ugaandaa dabalatee baay'inaan dubbatamu afaanota gaafiin akkasiitu hin ka'in ka kiraateeriyaa sabaallee yoo laalan waliin madaala waliin gabbaanii afaan Oromoo afaan paartii goon jechuun saba kana qoosu hin taatu. Afaan Oromoo afaan Affaar wajjin afaan Somaalee wajjin afaan federaalaa yoo ta'e kanan dura sonni jechaa jiru. Afaan Oromoo Amaariñaa wajjin yoo afaan federaalaa ta'e akkitti yaadamu sun jijjiiramuutu irra jira. Dhiibbaan Amaariñaa irra gahu hin jiru. Agartee waan afaan Somaalee jechuun beeksisa Somaaleen uummata guddaadha. Akka hin beeku. Keeniyaa keessa jira. Jibuutii jira. Somaaliyaa jira. Itoophiyaa jira. Biyya afur jira. So amma akkaataa afaan federaalaa itti goonu amma biyya harkaa qabu. Biyya harkaa qabna akka kaleessaa namni karaarra bahee yookaan rasaasan dhumee yookaan maaliin dhahee ta'ee gaafatee akkasitti yoon ta'in wanni kun gaafii miti jechuun biyya kanaaf maal tolchaa biyya kanaaf maal fayyadaa gaafa kanammoo yaan Oromoodhaaf immoo deeggarsa akkamii finnaa gaafa gaafii uummata biraa wajjin deebifu gaafa walqixxummaa gara naayis finnu gaafa gara naayis finnu wanni kun Oromoodhaaf akkamitti tumsa sassaabnaa. Fedhii Oromooti irratti gaafii Oromooti irratti Oromoo waanuma ofii kanayyuu kophaa isa dhiibuun qabu obboleeyyan isaa wajjin ta'ee sirriitti wal faana. Obboleeyyan waliin gaafii dhugaa qaban gaafachuun obboleessummaa hin diiddi abtaayi fakkeenyaaf Oromoon gaafii dhugumaan qabsaa'ee fi namkeenna bulchaa jedhanis isaan tamannina sanii kennanii gaafii sun siiriyaasli deebuu fi qabdi malee obboleessi dhibii dara dhahee Oromoo waan qabsaa'eef dhabuu qaba waan lubbuu qabeef. Laakii waan Oromoon dhabu hin jiru. Waan Oromoon dhabu hin jiru. Oromoo waan dabalatee argatu. Malee waan dhabu hin jiru. An qabsoomuufis kanaaf. Garuu Oromoon gaafii isaa humni tumsu yoo dabalame gaafiin Oromoo salphaatti anarra jiru qofa odoo hin ta'in kaboruu dhalatus deebi'uu danda'a jennee waan amannuuf akkas goone. Sappoortii sun aguurratutti gaafiin Oromoo hin deebinee kanaafuu koomiin uummatni kaasu dhugumaa jechuudha. Gaafiileen sabii qabsaa fi gama akka hin deebine namantisanillee. Gaafiin Oromoo laala amma laala waan duratti siin jedhe jidduu hedduudhaan. Inni ciccitu yoo jiraatu iyyuu dubbiin afaanii akkasiin jedhe heeraan deebi'u. Heerri kun immoo namni tokko akka kaleessa warri duraan aangoorri ture yeroo barbaadanitti waan fe'en cabsanii yeroo barbaadanitti immoo waan fe'en diranii tolchansanii tolchinu. Heerri kana itti amanna wanni fooyya'oo jiraate karaa heerri ayyamuun akka fooyya'oo barbaadne. So kana gaafa goonu immoo namoota uummata biyya kanaa naannolee biyya kana keessa jiran hirmaachisuun nurra jira amansiisuun nurra jira bulchiinsi nuyi harkaa qabnu kun fedhii isaaniitiinis akka faallaan ta'in fedhiin teenyafta isaanii akka walitti hin buune hubachiisaa deemuun nurra jira biyya takka waliin ijaaraa jira akkasitti ka hojjechaa. Akkasi kalaan nuti jedhu mee gaafiin Oromoo gaafii gugurdoo gaafii sun ammoo ODP'n yeroo uummata Oromoo qabsootan dhiibee armaan ga'u. Gaafii teessanii deebiin bakkaan isaanii baafnatanii waadaa galtanii gaafitan irra fuutanii maqaa OPDO sullee jijjiirtanii ODP gootanii ODP nato gaafii saba tokko hin jijjiirin ammoo dhiyoo tanaa EPP illee maqaa dhibii oratee as bahe kun maaliif barbaachise? Kun waan barbaachiseef kanan dura caaseffama addawaayii keessa turre yaadamni ittiin qajeelfamaa turre immoo dimokiraasii warraaqsaa jedhama. Achi keessatti akka rakkootitti wanni ati ilaaltu rakkoo gurguddaatu biyya kana keessatti uumamaa ture. Yaada saniin caasa saniin wanni sun qalbii namaa keessattuu waan uumu qaba jechuudha. Adda waayee yookaan immoo PRDF gaafa jedhanii waan namni itti wal bira qabsiisee ilaaluu jira. Wanni jijjiirame baay'ee jira. Akkaataan manni murtii kaleessa itti turee fi har'a itti ture baay'ee garaagarummaa qaba.
akkaataan raayyaan ittisaa kaleessatti turee fi har'atti jiru garaagarummaa qabu. Akkaataan poolisiin wanni baay'een wanni jijjiirame baay'eetu jira. Haa jiraatu iyyuu malee immoo gaafa adda waayee namni jedhu waan nama yaadachiisu qabu. Tokko kana caaseffamni sun. Yaadamni sun immoo lammaffaa yaadama ofii fuula koo dhale, yaadama ofii fuula koo ta'e. Amma naafsi waanta irratti akka wal shakkinu. Yaada shakkii oofu. Yookaan misooma asiin jedhaa kaan farra misoomati. Kuni maxxanaa asiin jedhaa kaan jedhaa. Waa wayii addaan qoodu malee. Akkasitti ilma namaa kana yaadama ilaalama wal guutuu ta'een hin laalu. Dhiifamaa fi taayyaa sumas dhaaba. Yaanni sun rakkoo. Kanaaf yaanni kun jijjiiramu qaba dur. Yoo akka siree wanni sanii fi dhaabdanii fi leegaasiin isaan duraan qabdan bada waan ta'eef maqaan sunu sammuu namaa yoo dhufnamii waan jibbuuf akkuma ODP jijjiirtan sun jechuu qabdi. Paartii haala jijjiiruu fi akka namni isaan hin jibbin akka namni isaan hin shakkin tolchuuf malee gaafii saba deebisuu fi miti akkasitti hubadhe tokko. Lammeessoonni mee paartii tan nama dhaabee warri dhaabsuun cuftaa gamman jira. ODP warri qaleessa Oromoo ijjeessaa ture guutuun keessum ciisa. Aduu nama hin jijjiirin sun sun jijjiiruun itoo mi'eessiti. Gaafa duraa wanni sirrii jala muramee beekamuu qabu maali? Gaafa maqaa jijjiirtan, gaafa caaseffama jijjiirtan, gaafii sabaa deebisuuf miti ilaalama namaa keessa waan jiru saniif jecha an jedhu sun sirrii miti akka ati itti jettu. Bakki sun dogoggora. Maaliifu wanni nu jenne maali? Yaadamni sun caaseffamni sun mataa isaatti rakkoo waan ta'eef innu rakkoo waan dhaleef yaada san qabatanii ijaarama san qabatanii rakkoo an Oromootis haa ta'u. Akka sabaaf sablammii biyya kanaa hiikuun hin danda'amu. Federaalizimii silaa kanaan dura heera irratti kan hannisan. Kan ofiin of bulchuu fi ammoo akka dhaabbata ofiititti akka gahee ofiititti hirmaatanii waliin biyya bulchuu sun wanni sun mirkaneessuu hin danda'u. Hidhaan achi keessa jiru sun hiikkachuudha qabaa. Gaafii Oromootis haa ta'u gaafii sabaaf sablammii biyya kanaa deebisuudhaaf tokko caaseffama san diiguu hin dirqama. Yaada sanis diiguu hin dirqama. Yaada haarawa, yaada silaa namaaf nama wal jala hin dhaabne, sabaaf saba wal jala hin dhaabne, amantiif amantii wal jala hin dhaabne kan lammiilee biyya kanaa, sabaaf sablammii biyya kanaa ija tokkoon laalu yaadama hundumtuu yaadasa walitti fidee humna isaa walitti fidee waan kophaa qabu kophaa qabatee waan waliin hojjetu immoo akka dhaabbata isaatiitti waliin keessatti hirmaatee hojjetuu danda'u waan akkanaa fiduu qabnaadha. So kun kana gochuun gaafii uummataa deebisuuf durattuu sitti meera jalqaba waggaan jalqabe maalirraa jalqaba? Aangoo qabachuun namni mataa isaatiitti aangoo qabachuun galma miti. Aangoo kanaan waa hojjechuu. Aangoo kanaan maal inni wanne hojjetu? Atamma waa wayii yoo feetu waa wayii fakkeenyaaf kampanii wayii ijaaruu yoo barbaadde kampanuma wayii biizinasa wayii ijaaruu barbaadde gaafa duraa kampaniiwwan duraan jiran hoo duraan keessa jiraatte keessa ba'uu haa barbaadde waan bira maal inni rakkinni isaa hin laalta erga sanuu battee booda yaada kamiirratti hundoofteeti kampanii dhaabuu akka barbaaddu riisoorsii eessaa akka argatu waan kana hin laalta. Erga kana laalte immoo caaseffama akkamiitiin waan kana galmaan gahaa jetta. Wanni ati yaadde maqaa biraandii waan sanii gurguruu miti waan barbaaddu qabdu. Kanaaf waan barbaadnu achiif goonaaf hojjetu. Kanaaf waan barbaadnu achiif gochuuf waan kana tolfan ijaaramnis meeshaadha malee galma miti mataa isaa waan ittiin hojjennu waan qabnuuf. Isana mootummaan Abiyyi Ahmad uummatni san filateeti miti hanga gubbaa jirtan qabsoon dhuftanii qabsoo sabaatti asiisan fiiti murteessuuf jettan kan fakkeenyaaf. Amma ati toltu ODP ni dhaaba Oromoo bakka bu'aa independently Oromoo faayi tolcha paartii kan jissuuf yookaan diiguufi Oromoo mari'attanii. Akka waliigalaatitti dubbiin paartii paartii ilaallata. Kana namuu beeku irra jira. Miseensi paartii sunuu miseensa hundi miseensa miliyoona sadii akka qabnu hunda bira ga'uun akkaataan paartiin itti ijaaramu. Paartiin ijaarama qaba. Koree jira wachiiftuun qaba. Koree giddu galeessa hin qaba. Isaanii olitti yaa'ii hin qaba. Achii booda ijaarama garaagaraa hin qaba. Haa ta'u karaa kanaan gaafa yaa'ii jimmatti geggeessine kallattii muummichi ministeerallee itti aanaan paartii keenyaas ka'an jira. Wanni sun maal tokko yaada haaraa Oromoofis Itoophiyaafis gaafa Afrikaafis ta'uu danda'u
video sa ade bete dagge fuchu nendecha fidu hin nendenya fidus qabna wangala ramad de kajedu kallati ke nyir achittu so gafa achidufnu akasitti worra adawayo jinis yai hawasati ta amirat wanni ya insun kallati kai qab nanne nanne odipin parti lebirati wujji dorgomuf dufa male cun yaada isa oromoti gurgurate oromon yaadi narka qabu kun siyasa ratti wanni ni qabate duf dinagde ratti wanni ni qabate duf yo sirida ta ifi isa bitta gurgurachu dan deta yo abba angosunu ka qaba tan ta dai isani qabso sabati induftani odp gubbarra sener gumale umnomotu len qabdale sab meshan nit tsane khin sun radde bitan umata gurgurachu ni corruption ta wala ya tuna kasimi tuna kasimi odp le opd le thane khajaramne oromo marenne timi akal kanafu umata oromo di banjechu umata oromo wanni di bujir akal umata oromo hambiratis namni oromo marete jaram injur akal rakko oromo lale rakko oromo kana malinni yede addan base akkamitti mo oromo dindaide gurmayin samata ofinamu akasiti ijarate abawon ille kafawon ille odf fas hundumtu namni oromo malisin ijaro de gendagenda kesa deme namun da gafate so akkanatti na jada ide oromo sagaleti base parti akana maka kanatin yada kanatin na ijara ide namun jiru hinjira tolle wonna kana burus bakka kanatit burjaji umuni sirimi parti na kanatti jarame dunya rasin jiru so partin anis anifatam walitti dufne yo parti namu kesa jiru kun naata ubannan walid dufne nama biras malin rakkono romo yes yenne marenne achibo ta parti da bunu barbaaji sa wajenne akkasitti deemne daamna erga daamna umata marachu baatale le umat bulchu jirtani khanafu yo sanin mariyan de wanne tokole nis marin taane umati yo sanin rakami damtaate protest gode isan buqqisun dandaachu omna wali santa ittataani mirga gabechu akkas umman nimma yo isamiidan kalesa se mirga gabamman narqofumti borusiftanis wanni motumman tolchuf wanni partiin tokko tolchuuf fedi faayidaa isaa eeguu qaba fedi faayidaa isaa kana laale yoo fedi faayidaan isaa karaa nagaa mari'atee akka deebi'uuf godhuu dandee ta'uu baannaan immoo filosoofikalii kun yoo wanni oromootti roorriifamu jiraate oromoon roorroo ofirraa ittisuu hin danda'a har'as borus kaleessas hin danda'a yaa saatiin qabnullee waan taatuuf siin ariifadha paartiin waan fedhu murteeffataa uummataatti fidee gurgurataa jettan kanaafuu murtee murti paartiitiin hin jettanii jirtu murtee murti paartiiti EPP ta'uuf paartiin keessa namantee jirti abtaayi EPP miti amma akshuulii erga mari'annee booda PP prosperitii paartii Itoophiyaa duraa kaaftanii akkasumatti maaliifuu namni Itoophiyaa maali wanneedhan suni nuyi paartii Indiyaatii miti akshuulii ka Ameerikaatiis miti an Itoophiyaati hin beekama waan beekamu deddeebi'anii yaamuun hundumtu waan akkas ofiin jechuuf wannoo jedhaniif waan barbaachisaa yoo nutti hin fakkanaaf prosperitii paartiidha paartiin keenya. Waan kana gaafa tolchin. Maqaan paartiin sunumaaf moo xiqqoo maqaa Itoophiyaa kan sodaatan isaanii illee. Laakkee wanni sodaannuuf hin jiru maaliif sodaannu. Itoophiyummaa keenyatti shakkii hin qabu. Itoophiyummaa Oromootiittis shakkii hin qabu. Gaafiin Oromootiis Itoophiyaa keessatti deebi'ee inni nama nuun. Kanaafuu EPP gootani. Prosperity paartii kana paartiin keessanii lama. Gabaabatuu qaba wanni dheeressinuuf hin jiru. Itoophiyaa ta'uun keenya garuu ooridii gaaraantiinuu hin beekama. Waan beekamu waan deebinee jennuuf hin qabu. Kanaaf kabiraa miseensa keenyaan tokko sadarkaadhaan wanni mari'atame jira wanni na bakka na hin jirretti na ol qaamni jiru koreen nu jiraawwachiiftu nu oli durataa fitti aanaan nu oli bakkeetti mari'atamuu qabutti akka adda waayitittis wanni mari'atame jira akka odiipitittis mari'atame jira koree giddu galeessatittis. Olama mari'annee jirra achi gadittis immoo yaa'ii ariifachiisan irratti mari'atee dubbii ilaalee murtii kennee jira jechuudha. So wanni achirraaf immoo dhawaatuma mari'atamaa deema malee. Marii teessan tan irratti hoomiin adda ta'an qunnamuu dhageenye miseensummaan keessan keessa marii san maratan suniin informashiniin adda ta'an dhaqqabaa turte uummati paartii teessanu keessa namni mormaa ture. Asum deebisii ittaanaan paartii ODP ablamma magarsaa mormuusaa uummata bal'aa ifa mormee ture
askhis homin guddon jiraachu dhage ammo san ko mormi umata is ta umata umata mun diban jettani jirtani party teesaniyu akkomo musani dibani murteesani jirtani khanafu 1% rule taw tin jirtu wonne khaysan ko 1% rule akamitta tre atu selangarta takan oggens party kanati si nam tokko lama miti baaye mare nera bakka mare annet agambekut wali galteedan wonni murtaay agambekut gaafimmo namu kaasejir gaafimma ati kaasejir tukan wonni kun gaafi oromo jiina kamiti deema he ofino bultu da wajin maal fakkata gaafi afani wajin maal fakkata gaafi finfinne wajin maal fakkata kajedu namni gaafi kaasejira gaafi sanirret yaanni kenname mariin bilcheefame eessatti yoom maalta ta'uu danda'uu fi caaseffamni paartitii fi caaseffamni federaalaas walitti akkam buune qarqaratti immoo yoo baatu biyya kana keessa yaada sadii jira siyaasa irratti gam tokkoon warra maqaa sabaa dhaga'uu hin barbaanne caafii mirgaar caafii bitaa jechuu dandeecha qarqara san ka jiru jira waan lammii malee waan sabaa dubbachuun hin ta'uu wanni jedhu jira gamanaan immoo waan sabaa malee waan Itoophiyaa waan biyyaa waan waliigalaa dubbachuun hin barbaachisu waan jedhu jira achi hedduutti immoo kanas yoo waliin madaalchifnee deemne malee wanni kun rakkoo ta'a isaan kan keessa kan nuyi jidduu kana jirra baalaans gootan kasabaallee kapaartiillee kasabaallee lammiillee waliin kalammiillee walfaana jiraachuutu irra jira kanaafuu miseensi paartii keessanii dhimmichi mormuuni hin jirtechuu miseensi paartii keenyaa namni gaafii kaasee amma sadarkaa mormiititti ka jedhu jechuun yoo mormames rakkiin hin qabu kun yoo mormame namni amma yaa'u dimokiraasii jechuun ati sinuma beekta biyya irra turtee dhuftees yaa'u keenya yaa'u laateetii tanas hin beekta dimokiraasii gaafa jedhan yaa'u waa hunda irratti namni walii gala jechuu miti namni waan baay'ee irratti walii galee amma waan irratti waliin galle qabaachuu hin danda'a yoo danda'anii sagalee guutuudhaan walqixxee murteessan baay'ee gaariidha yoo sun hin ta'in immoo sagalee kennanii caalmanaan akkitti murteessan jira haa ta'u immoo hoogganni keenya keessatti jaallee lammaa wajjinis wal qabatee akka itti dhufne hin beenna gaafa ibiddaa sun gaafa rakkoo sun hojii turre jaala keenya adda duree ibidda jala dhaabbatanii nu hoogganaa turani soo kabaja qabnaa fi ulfina qabnaa fi bakka garaagarummaan jirutti garaagarummaan yoo jiraate wanni silaa gaarii ta'u keessatti dubbachuun keessumatti fixachuun gaarii ture yaa jaalkeen eegi waan lammaa kaasuun waliin eegitti boroosite kabaj qabnaa fi in jaalannaa jaalkeennaa jettanii jirtani jaalkeessan ka kabajan hawumatillee sababi isaa san kabaju mardiftan eegi Itoophiyaa guutuu ida'uuf murteessitan. Inni rifne ammasi akkaataa jaallammaan dubbiitti kaasanis hirdhifameera ka jedhu hin jiru ammoo. Soda qabaachuu ammoo dubbatee jira. Lakki ammoo. Aga paartii keessa bayi jedhanii dhiibanii na baasanitti qabsoo sabatti fufu dubbate paartii keessa dhiibame bahuyyuu yaa'u sodaatee jiru lammaa. Lakki sun amma wanni amma paartii keenya keessatti kanaan duras barame namni yaada addaa yoo qabaate. Yaada addaa qabaachuun cubbuu miti amma wannummaan amma walqixxummaan adda waayee keessatti dhufuu qabaa jedhamee amma wanni baay'een cabee dhufe kun dur nama gamaggamsiisa oromoon waan isaa malee hin arganne rakkoodha afaan oromoo afaan federaalaa ta'uu qabaa jedhanii oppidiyoo keessa ta'anii gaafii sun kaasuun nama gamaggamsiisa haa ta'u iyyuu immoo malee gaafa sanuu. Gamaggamaniitu waan ta'e achumatti dhiisan malee akka silaa paartii biraa wal muranii wal darbanii wal jechuun waan baay'ee wal qusachuu ture gaafasu har'ammoo waa hundi cabee bilisummaa miidiyaatis dhufee namni jaala keenya nu wajjin ibidda keessa dhaabbatetti dhiisiti kaanan asuun turin kan nu wajjin walitti dhukaasaa turan. Akka paartiittis akka mootummaatittis sanii miti kan barbaachisu koottati yaadan dorgomnaa olaantummaa yaadaa
ti bakki kennamu qaba falmiyadatif bakki kennamu qaba wonni jedametti so bakka birati u bakka dufe namni walina sautti wonni yaada isa ma kanatti yaadi jennu finjirochu asirat ma kanatti yaadi jechu batto se fakkenya fa egi wabla ma magar saga bevio rasum dubate huwanu mati ballan dagaye homi qab akwan kanittnamin yal qabr raqasak murmaturi dubatani atammo full facebook hanketi ratti immediately wa qorte turte gafa sada soddo majechu dubbigi zetreyato jalle lama magarsa idamu fi wan kanak falman dagene voa time nami murmelen injuru qore ujira wachistu gubat akbasu sabat targe qore wani gubat wal mamarene murtesine guya kharis mat rafe teato kha yad la meso sum de bifte democracy democracy khesati sagale calma murtesa majority rule wan jel sulle wan kaft fakkat lama magarsa namak umat romoti gurri center be nam jajjaba san qabate sanin demo itana party ti wan ni tnamani murtesani majority rule and right wan dan kun democracy lafta mit aptay democracy khesati aw akuma sinje de jarsi jaja lamani oromo birattis no birattis ulfine qab ammo namni tokko tokkichu kana wanni duga hallu finjirochu kana namni shantamni walitti jirut yo harka ka kennantat namni tokko namu tokko tokko qab ulfinni bekumsi walcalu inenda garu demokrasi ga fayda nakkanu sana kasilalu nanenane an wanu fi beku kabres okay bakkan imbenet woni dubbata mi wajirat surako miti bakkan imbenet garumo o amas kabajisani gabu su futuntain anisi satau adati satau abafe satau kabaj namifu qaba garumo o dugambe ku namifu eden dabsochu ofifis jeden dabsu nam of echuin even lubuti ya fech dugan dabsu kanafamma karam banala ya da kaso insani rakomiti amas kanafu ya san katansuni mormita kudun fat wa mormitin qabta anam makana galut ida amun kun qasifamni aroft kun oromo daf bi ethiopia tif hin tola ida yaman ina manta namnin aman si sumo yujirat sababan atimani wali marenne ona aman si simmo ka inna manufu datu tenta atia fudakte inna kin fudati ya yoyim ya yai memiti atammo inni fudachu yakin fudatin akwani jira achit party de garar matammo matromo wan soba imet barreset dugumba bakkanam bekut kuduga bakkanam bekut kana ablamani sobechu ani amma ka kasinjed amma ablamani sobani sobne jechum awan beko barres akan wan beko dubba kana fulan ma yade gar wan tol chuf korega dugalesat gafa murtesin hundumtu sagale gutu dani kamurtesine kamur minjur kaya dadda qabate sinjur sanimmo namashentami lama katur anako famitechu so bakasanitti yo hinimin yo murmini kesejirat wa wayti fis yo qabatan abalama namwa sitti irde debie isani cufat buya sunimmo dubati khuninjurtu an isani idamuni hintau parti kana haresun bifakanan marjerin kunin ta'u woni dan suni walitma kunin ta'u kajed yona jala darbe anin beku garun dage kana fi atini wam kop kap de bareste jechu kore ujira wachiptu kaisa tabla mangize arkabasu president motumana no mara durani dat walitani president charke de rese base ablama na mar kagana base fully sa gubba mo reaction no communication igize baranuti communication is all about what you are saying wanatet malakati tette mitiede akati tette sunt waves fully sarra reaction ijuf omudalte am bakasan wan suni isanumani lalti male bakasanit wanati sargiti wanani sargi interpretation ani wan kenu qaba ati wan kenitu qabda achi kes senun wan warbachi sun sew hanafiyu ablama wan jira sawali murtese waninu matatime wanat kubin qamnechu akasi ulfa de galato am indabar garhan kedum na wan dum fakheti atini abtaye danda bakbua umat romomo bakbua odp anama odp kes gaju aya men qabsaye de kadufe romo fi ani romoni mo fi leenan fi anumato fi dufe male ta yena chinwa dako de namni sagale to kona ken ninjur okay ofiki ya mon
gafan dura qabso kabawotittis dablam gafani damus jarana isini daketan isini dama arkana kenna eden gol ru rakko oromo lale akalami oromo tokkot rakko oromo tun furamu qabdi jede senechu wansan so bakabua damo miti kajet bakabu insi akata itergamin bet aya am fa wonno daf diatte yosifilen yosifilen akasifilen so bakabu insi woni dani ani odp kadufe ko baki yakapsaur aya romo daf kapsau ofifan darra qaba ofifa yade qaba mata ke nijira ku qamatti qaba so wan kanmo tarkan fachi su kadendo jarma ko baki yami dinami to kudu sindenda ya ukupsechu sindenda so jarma wayi kesa senu wan barbaachi suuf jede yade hamba su mo kan de dufe khana fo yes or no question at opdio bakbut mo moromo bakbut mal jettu dugun khallaman kesa fla party for philosophy sa gargara kre fra tim tata lenta kare jettu jettu ni fa kenya fi no no fa kenya fi akamit exclusive sa ya ya re fa ma kadetti party sana ka party ti wan kesa kope fetani mata gurgurta bakbu umma yechu man jettu isina de misit bakbu ma jettu na mu mati fla te bakofi buvati isana mo mati sanin fla jechuni odp bakabuta moromo mal gafa trekan jechun kiyini khanke sat kham mal jechu gize du asrat follow up question debi wankabu fakenya fatini yodimi wani di moromo mat romo la la ta gize react go to khan comment go da game beo mal jechu jechun kiyini fakenya gize oromo khese la oromo khese te nami duye wami damani watani aggressively gize atini korte barreste wanka mormit fanargen yo ammo kondali motuma to go gize du saidi kabate wan barreste to wanarge facebook tante follow tolch fakenya si khasu tanda yero presidenti motumana no romia ba shimaliza bisarma wadubatani presidenti liknacho tafani ethiopia kana waqorte turte gize dubbi waya balamusi me rakate le gize defend gootin dageena irde debi mumich minister abi ahmedis namot gargara wodi pexe sa gize atini jallo wan kan ke wanetin dageen rakko amuna no romia flagar garata fakenyaf gujiof andam dibba furi waydu jira taxi react gootin dageene garena dadda umat romo ra tarab je chotin barbaachim khabar wayane tun je damno je danin dageena tak reacting gon khana fu umat romo mo dp edes gafa ama bakasanit aya addam basani dubilalun achike sabe ke wijir akan dabajir akasilalani romo mo enyun jidan akan odp one nan kun akayadati tiwani ni qabate de akana manutis akammo barefame la fajirutis umat romo dif malin goda akamittin goda kajere ka bateju odp bakabo wechuni misenso odp ta wechuni totally oromo isuda kajede ya dojira kunchum bochu dab gafa kanandurelle odoji jirami kuni dufit oromo fuma dubatteen beetu kanamni kunis chubu ya moyale le yade ati mbeha wansun sirada ban yero am moyale dubin taate strongly umat saidi ka bategeze to barre to kubkam wa moyale yero sodasu umatellen kapresi god borona ka galata gize duwa mo yele rasi khas ege mo dp dabalamte angorgate completely odp ma fight go taire akasim dubbi woni la lamukam ak dubbi la lamukam aya am dubbi ni yoma na ke se tuwa dalatan am dubbi ni o ala dufe nam alati walibut akagotu qab ammo ga farakoni ke se keti asduf wansi dibu qab tok lama fa gafi normo debi u qaba umen normo rakko kaleisa kaisa turkeisa bahu qaba jedena manani woni kunu mo wan fedani finto kanu man abanu inne wan qalbi dana kanu man kajele finto wan barbaachi su qaba woni barbaachi su man wan barbaachi su sabi sangargaru tinjiru wan barbaachi su sabi nu qarqaran jiru njin aya amma si jaramu barbaachi su gurmayina barbaachi su party barbaachi su oromo ragan cala kan gurma sabtaye oromo ak sabat umat oromo cala gurma injira saati amma lak sanjaran jiu ak oromo hit gurma wan tokote gurma in sibe kan umat oromo onno tae ya sabunu mada ya da afani fedida bakato ko dufumit kun wan sila formal tae structure formal tae institution jaba gafi kana kurfese definition it kenne yoom eessatti akkamit deebi'a ka jedhu institutioni jabeedhaa mani isaan tiqinne bitta institutioni uummata islaamtu paartii humna tokkoon dhaabu humna tokko dhaabbachuun oromoon balleesse isaan amma fakkeenya strong dhaa isaan tiqinne bitta strong tani qabsa saba waadaayyaa fuutani bitta kanaafu strong paartii inni bini oromoon barbaadu kan laalka yaa wanni jedhu jiru strong paartii alaa kabiraa barbaadamaa miti paartiin jabaachuu qabaa waan ta'eef
partiin nu qabnu kun jabina qabu qaba wanni hanqatummo jira jechuun yoo namni akka sanitti kalaalullee ta'e surra koobeeti wanni kun jabaataa deemuuf immoo prinsipilii paartii jira hawaan kana jabeessu hawaan kana tokkoffaa marii keessoo jabeessuudha waan silaa keessatti irratti faayitu wal goonu waliin dhimma amma silaati duratti kaaftu kan dhimmoota adda addaa wanni keessatti kaafu qeeqe walitti dhiyeessu baay'ee jira wanni kana goonuuf jaalli keenya yoo inni dogoggorri inni raawwatu ka isaati miti ka paartii illee ta'a ta paartii ofirratti illee dhumuu miti dhibee uummata miidha so akka akkasiin taane keessatti waan tolchinu qabu keessaa ammoo gaafa wannoo ta'u gaafa sibiratti waa ta'an gaafa namati wajjiin bobbaate namati wajjiin deemtu ammoo dhiibbaan haleellaan fagoodha isa ta'u dhiyoodha itti dhufu nama ammoo ati dhiyootti beektu nama hirriiba malee si wajjiin hojjetu nama biraa miis interpireet godhee akka wayoggaa jedhu jechuun atama nama wajjiin ooltu nama gaazexaa wajjiin ooltu nama kaameeraa sii qabu kan sit irra beeka namni fagoo jiru namni wayii tokko akkanumatti yookaan jibbarraa ta'uu danda'a hin beektaa feesbuukii amma jiru beekuus wallaaluus namni maqaas jijjiirratee maalis jedhee yoo maqaas qabaate waan wayii akkuma feegudha nama ati sirriitti beektu kan hankaleessaa handheengaddaa hanbara kaanii waan fe'u ta'e ammatti garuu namni ati itti dhiyeenyaan amma humna isaa si wajjiin isaa rakkatu ati argitu namni kun dhugaa namni attaak godhu ati dhugaa isaa hin beekta. Namni biraan beeku. Dhugumi isaa kan dhaabattee jechuudha. Akkasii. Warraa gamma mormituuf kan fayyadu dhugum qaban jettee yaadda. Ani amma ofii kiyyaa beekutti. Akkan. Nama nani akkanumaan faarsuuf yookaan immoo akkanumaan dhiibuuf an godhan jiru jechuudha. So waan kana. Yaa. Diffeendi godhuun immoo jaala ofii hin barbaachisa. Isaan ammoo akka paartiitti akka ODP'tti dammi san dur yaatan uummata Oromooti. Nu warri televizyiinii odeessi kenna wanni guddoon nu qabu. Isaanillee waan isaan qabdan paartiin isaan qabsuuf saniif uummata Oromooti Oromoo qabdan koomii paartii uummata Oromoo irra dhufu akkamitti ilaaltin fudhattu fudhachaa turtan bulmaata keessan keessatti. Akka maaliif fudhachuu dinna gaaffii uummata Oromoo lakkoofne harkaa qabu. Kanaafu. Waan hojjennus. Koomii sabii isaan kennullee hin fudhattanii jechuudha. Hin fudhanne. Armirratti waan waldaa tokko barreeffama kan keessa baasee sii qabre sadaas 12 irratti girris maaltu dhibeette barreeffama barreessite keessatti. Girrisi waan godhin beeku jetti waan isin galchii waliin rakkata akkasuma iyyeeyyisiisa jidduu kanammoo muudamuuf kaafamu hoggansa ODP'tti jala wacciisiisuu jira mi maalti jar dhibi jaalalmoo jibba ODP'tti akkas jar rakkisa maaf akkas booyuu ette gaafatti namni gaafas koomenti isaanii kennee ODP'n nan buuftu yookaan korsiiftu koomenti godhu uummata Oromooti. Yaa uummata Oromooti harki caalu uummata. Akkasiin jira. Amma bakki dubbiin irraa baddu achi. Bakki dubbiin irraa baddu. Uummata Oromoo miliyoona meeqa? Jechuun waanuma namni 10 namni 11 namni 12 akkasumaan kasunuu yookaan ijaarame ta'e jedhamee ajandaan itti kenname. Inni oofu. Uummata Oromoo tarii riipirezantaatiifi qaba. Uummata Oromoo bakka bu'aa fakkeenyaaf uummata Oromoo miliyoona 50 feesbuukiin fayyadama. 50 dhiisa akka biyyaatti na miliyoona jaancaalleetti feesbuukiin fayyadama. Akkasitti argama. Sun keessa uummata Oromoo riipirezantaatiif abireejii fudhataa miti. Barreeffamati barreessit keessa. Namni 3000 koomenti kennee 12 yoo waan ati barreessitu sun irraa quufi hin qabne warri sun Oromoo bakka bu'ee yaaddu ati. Oromoo bakka bu'ee ka jedhu tokkoffaa namni Oromummaa tanaa akka isheen itti ilaalamtu Oromummaan kootiyyuu miti Oromummaan afaanillee maqaayyuu miti safuu isaa duudhaa isaa fa'a hammatti waan siraa Oromoon hin jenne waan Oromoon jechuufi miti dhaga'uufu. Saalfatu wanni jedhu ani waan akkasii bakka bu'aa Oromootii jedhee amanuu hin danda'u namni waan saalfii waan maal jedha booranni waan akkasiiti. Waan haraamuu qabu babbadda. Waan fokkisu waan jira waan akkasii. Waan ceera fokkootu. So Oromummaa waan ceera fokkootu waan akkanaa kan namni dubbatu. Oromoo bakka bu'aa intarestii Oromootiif faayidaa Oromootiif dubbata. Yoo akkasirra maajooritiin Oromootu ceera fokkoon beektachuu bitta yoo namni kun sadii yaadisi kenna yaadisi irra kennan baay'ee waan hordofuuf namni hedduun si abaara namni kun cuftii aganum si jibbimoo aganum ceera fokko Oromoo wallaaltumoo wammas barreessi sunti gizee tokko tokko
وان سب خن توقع وخان سب عرسا أو وان سب توقع هذا قلبين كي بيكو وان سب توقع أنا مبرسين فكين يافسي خاصو دندا غريسا غريس شاني وار مورال إنكام وار ياد إنكام وار سقالي ومتا قب إتا والتك أبدا جملو مول ما دربت تو دربت سونا كسب أسخيص ومتا رومونجر سونا ما نمني أكم سينجري سون نمني واني جدو فوان دي سنبين أيه. واللغتو في وانو جتون بين ايه اكدر سين جدي ديفينيشني ايه ومتورمو دي اورمو دو جدي ون كسيسون ايه كانانو مو كانم توكيت ايه وكودم فاو دي دمفا وان ادد ديبي ايه عرف سمتيول نما كسكسي ايه لميسون توكفا ما قايساتو او ما قاورمو دي ناتو مله بايزا ايه دين اللي غدو نندا بهكت makaromo bona ichudan da sa bona ichudan da lencho ichudan da wana kana ichudan da namin kun enyu anati bet namago enyu sa kati bet bayen sa ofi fudo kati ana hede asube andu batun den dein namin kasi yad sun kel yadu matromo injirete yad yadinam kulkulotu injirete yani nam kulkulu akasin taw okay hanafu yadi lulu indendet ayye na lulu indendeta akati na lulu tukam si lulu indenda akati si lulu kam tuna da romo kanaafu nigaru waani himmelen kallati sanin duf waan oromo yu salfati san dubat yo xam waan oromo yu salfat salfi waan tok yaadad kenu gubati namia khara daddati yaad kenu danda khana mar rafsin jira khawani tan dubatin jir yes qadu basuleni waan matet sunt fakenya fi akati tibareset galu fi dakati jechu danda khanaafu na magas ga khayat siken khisa yaad oromo jira chunti qolo yaan oromo jir aye yaan oromo fakenya waan anjederet waan ngod irat baka kana irat tok kabab sababa kana kana fo wonni kun rakko aya sababa kana yaan natiyat akyaadatit sayyadu mirga keeti garummo akakiyat kun kara kana romo miti jede na mi du fuinnda garu odo dubbisetu rawoti aya yaada sila fuula to koto suma matanse aya ana raba suddum saddita ma ci yelat gennako odo yu lalin kana yaado romo tede takkayado takkana man khada barrut jecho dubat khesa warrot maqaromootin qabsan tok kiraati war shunkurta faanan gurgur jette yero tokko dubbatte turte war shunkurta faanan gurgur suni en nam qabso oromoot urabbatok ammaate khatolu oromoota ye taw khabaatuuti nam sabaafe do urabbay ana shunkurta gurgurte dana gas gabbusun in fakkaate lameso yakas khayte taate isano di piresa wagadi sidabalate war manin amnam gurinan ballesa tursun cufke zo di pin sunin jirti war sunin gantote chundendeena namni fadi fi faida ummat oromo tif la fa fagode mumiti guya to koyu guya lamayu itiyade tidipate oromo birais nu birais ka bajeka garumu akadurate nisen namni gafa wanto ko murmus gafa wanto ko de garus dirbaba oromo nitinde mundemu yo san kesa bay rakol namni yo si arabs farsu nandet yo si arabs at farsu nandet inul fatachu atis namante waka kallati sanini wala arabs tangechu woni sun wan makasit karasan dufe male ya jibara okanimo gumade sangodan tikesura miti namni gafto koyu romo fjecha debu ole romo ra kabaje kaba akasiyan falasamni nu qabnus yani tinde majru idamun kayennu kun yani nam hundatu gumati nam hundatu wan dufe kana keset namota rajiru qofo dontein namota ranjir kakawa ko gutufa anaka jatanifa kasan indruan kada disabrufa wan isan godani darban ititetu dufe sinu base neman kanaf namni gumata wan kana kesa qab namni qabso kanaf gavla magaf sidi debo le bele akat undumtu romura kabaje kaba nurais kabaje kaba khabaj sunaga mafake ya khabaj sunaka magamma katin kenin farg fakenya shane warren khana yoruba yet fayadamta gare hattu gare masen ete guddo barta shane tunini qabso romo khiso mu gayin qabde tayadda amoni akumundura sinjen amas yo akakatinamni walala akakatinamni walala duga gaafin oromo le malinni akakatinamni faremgo akami debi alle akakatinami lal ato namni gafa wan kanaf demurat akandura sinjedesun yo achike setti midan oromo ka gawte sila oromo maf wagochu ke set
anamale mu ambiran jiru ka jedute adam guyo ya yaad qabt mata qabt mata ki yan yaad akan ije ki yan ngert so anam oromo fgafa yaadu akanati fakkatetti yaada jiramale akan akanam ni bira yaadetta ni yaad kana fakkatetti situ akan jedetti yo inta kasi injedu jira aya akan karasan demu wanna atidina oromo yu miti renam ni oromo masirra mul ko jirat akanumatti yechu wanuma fakkenya gafi nagafatirra namni garin gafi kan gafi hammata namne deggaru akan gafi jaba gafi ulfata isa gafade kanafi namni kuni amenya qabo sinje akan o kanimmo gafi lava isa gafade so kanafi nisi wa waite deyo kasinje dute tor kanetti olaltu judgment jirra akisun rakko judgment jirra namni judgmentari rattundahe aya anamale ambiran jiruede namni surakko romo to isu mai detan man assisi namni chodon tayin ya ya disayalt ya desallat ya ni good ya do romo ti miti ya do romo to lu miti akayadu as khesati wan romo ontane romo mi tangu don karda qabe barbulchi so ya ne khesa war mi dam khesa tokko wayane famona mi ule tayu mat romo tum sisa tu opdio opdio suna gamba ngogu budget baka sanit wani anu fiki ya debela alijir fiki debela alijir aya opdio no yani fi ule ta ejirahi anjer amantazun wani allalu jiray aya wani allalu jira rakon gama saningay mi dan silagay jir aya garummo acce kaysa tigafa dubbi kan laallu odo opdio ni jirre ho jette timmo scenario biralalt oto opdio ni jirre malto danda alalt ammo accu ma kaysa sankaysa roro sanjela tae takke namaru kuccha takke snam hida sanu kuccha ammo wango dama acce jelat budde timmo ilalt tok romon rakonisa tokuma dabu akat imbet tokuma kana yaru kaysat chaazani opidio dan dirifam chafe no romia hunda halaf wajabatu oromo bakka tokkot walar kisisu walifidu chaasa motuma kana tolchu kaysat wan duranin turin wonkun tokuma oromo yaru kaysat gumata qab gumat godu flubuna maganga nam gumat godu fakenya namu beto watolchu dageta namu watolchu reason mufika babetta wamidasu wayalte waylen ballesita fakenya foromo jaru roli san regam khatabatani timale balle san san umat romo rangud gangud dojra sigu da balite yichoy anam ba isanam gafsan umni san qaban ijaram isan qabanin ofir rayu roro do wundenden roro yelati garu ofi jarani ofi le gudisani romo le bersisani roro san chapsani juro yamana am roro san la gutuma gutu bilis batani roro san la bilis banajir hankina keso kenyatin bilchina dabu nam kenyatin wanni tokko tokko walu wachu labarra wanni du fodu fi male wanni diina ran du wanni gubbara siget aka kaleesa nutfen injiru tafsine ba fa nejir wanto kasirra ka sane jirir da debin yero baye dagai anin tayi dan dayo dani kapsa woromoti nam ganne du da dabar sen kub kaba tayi wanni ni directly opdio sene fi yu bak go opdio ti mani da ke satti sin gidan basasa sin gidan abta ya to basasa turte lal rakko guddan wankan akan kalesa si city major namni barno to fi university ra aya dise odo hankina sila wonno qabaden rewoni nabe kan jiru basasu ogga kudani ammo wonni basasani mo man to jiru acci kes chuna kan mat logically yoti lalt sila namnu gafa ma kala witti qabam namni dubbi do fata yaci darb namu mago kunsila do ngafatani dangalasa anumman basasa sinje do kun o mayu o fi fu acit fit ende imbe taitu rakon jiruman namni yada inniyadu wawalin siman wawalin tan yo atiyade wawo isimata o kan gantu sinje o kan basasa do sinje o fe do romoyu miti sinje wawo ila le do kana kasit bakka kasit dalate o rakasiti sinje so kun akara kodit waan borsiftanis oromo lallatu qab male logiku mano lalt akasit ofuma atu lalt cho ogato ko basase ogalama basase nanga usila odo basase te onis mal me ogaka no gutu achi kesa basase mal tuji hanafan basasa miti et akami ya damayu echun binadu wakati bi khazat metan kesa etm misani injene
ATM sun ya di gamtena ni jirtu ATM sun beta tele yo khaza ya dagin ATM min jirani aye onni jiran suni ana milkesa disu aye onni raka ani jiranis akumun durasi injere wan nu jenne yontahin naminu falla jiru akumun waawayititti waaway groupingi way tolchani andeman aye disu so jinturre milkesa so jinturre gaafa nami ibidda rafagota ibidda bobolalu nu kesa dabba so jaralachu harras wajinjira waani ratti wallabnu hin qabaanna walini sin falmina aya garu mu harras nuyi wali jallanechu gafa akanamni fagoda abate dubatsun gargar fagacho kaysanin leni man kuda gamdu gafa kenya takkan fagan team la man jarame yuasi isaniyu walqubin qabdani wanjida nijira kiji bagone warra gizati namu walla ma sun barre yesitu ya sedda gam kare budu ban sun barre yesitu doctor milkesa na fan inglifate none of us but dure du waiwa barre yes ya we have no moral ground to criticize lama magar sawanyer to krawa korajira yodu gumani sanil la chuwal manjer tan koralle he wal man teeta wana tagar sum milkesa marguda dab milkesan arge mon argine yaw namni korato korra wajin tae nami sagale to ko wajin dagge fate akakka waawatu inanda wana nargini narguda wana ni hinargini mo narguda so korisu wan saati era ture yeroon de namni on boarding to wani way qalbi nam fu fotos jirteddu wan to ko so waana narge inni argo dabe addan taw gara garu manto waana ni yadin inni yades jallumati yaftasa waana dan kutun jirochu amasnu jala wuli marianna mali ratti akam jetteti ani mali ani atmal jette mali jette wuli jinnaychu wani guddan partin kenya timbe kamukan yadanarra addate waana ti jette dinumman oromuma wali ramurku jaruma jaluma wali ramurku injirtachu aya kanafu anafi milkesan anafi addisun amalle jaluma qabna amalle ujinjira burus yada gara garuma qabachu indenda indendenya garumo jaluma anten ankalesa ibidde kesa tulfamtesun injabtachu kana aga cetani 4 kilo sentani akka afrika le takka dunya le wade sojetani qabdani dugaina alam jechu khiya agammo san duftani oromo gadadon oromo baye chad fu dubatam fakkenyaf guji wallag borona le dabalate lubun oromo guyegu yambati akra gadi was kamnuti guji khisat sabab rakona genya atakaro isanif warri maqa abawo tinchocho warra bawo wobon boson jursun umeni name dundu dage name agan gadun ma san dagam ya name agan gawumiti oromo ndu uyumiti rifachu nisa no dukuban aya rifatu jeekum sagaf to kudalatu no dukub adaw mo rakosanif akafurma dargatus wangone guddaqab aya wangone guddaqab gafa duratu I don't know yo dubadde bite yadattu umman romo wa walin dabe male wa niratti walla benqabu jede ture amma swan tanane no man atawo namne akakkawawatan injirat wan kunne akafuramu namne biye kana kees seenu indente akagalu dreen demokrasi akabalat akakunum masini gootan kanat namne yaada qabu yaada kanan qaba imammata kanan qaba tarsimu kanan qaba romo daf anatu kaani rawaya wanni wayuf kanafi yede namu akade yefachu tendo oromiya kees tirakko negeenya kanuman siyaasi romo jee qamarra gara min jaala titte akabahu waangoni qamnaachu garummo gaafa kumbanamu erga sila gaafa sila dukasi barbaachisu kanin dukasi arammo karana gaya oromo qofu donte in kabiraatu ogaadeen argu dandeetta galeejira nagaan qeensani naga qabdi bakkabiraas galeejira akkasumatti nagaan jira keenya keessatti erga dubbiin dhumate erga dubbiin horakkoon illee jiraate nagaan furamuu itti danda'u gana ibidda qabsiisuun sun baay'ee garaa nu nyaata san immoo oromoon eenyutu kanaaf gaafatama nu ilaala. Isa mootumma bii bulchitanii qaama fulan barbaachifne dhukaasuu qaama lubbuu nama balleessuu jiru kontirool godhuma dadhabdan. Baay'ee gaafii gaarii amma kaafte amma caasamma jiru kan. Enyu ka gubban tur atis bet hormoni simbe psychology kamin jarate himamata kamin jarate himbe kam
so enyum mo namni bakka furtu furtu rutu imbegam interesting warra kana mo mala ka fakkat imbegam so wan kana qabatte even kenyum manu wan kana ndura sinje walu so dacha walu amana chaasumman structure in new hi qab dandeetin ni qab kutanno ni qab akkinni khale sitti tur fadiin faida wonni inni yaada tur wan bayi rakkor ka qabnechu wan kana mo akkasumatti akkuma wan fayya kuma waan gubbaa ga jalaatit waa hundi walu wanno jedhuutit lokal haaltu ta'e rakkoon biroo doon ta'e rakkasiin laaluu rakkoo. No rakkooni yoo akkasiisan biroo uummata Oromoo aga caasaan kun jiru aga warri dhiiga Oromoo dhugsuun angorran ka'e aga warri dabbara sun dabisatti fuf doota Oromoo akka jirtu jalqabumirraa kaasanii Oromoon iyya ture iyyaan Oromoo sun guyyaa guyyaan ammoo nu gabaasaa ture nulleen dhageenyee miidiyaa uummata Oromoolleen dhageenyee duutii uummata Oromoo kiliirli taate jechuun. Kanaafu qaamni Oromoo hojjeessu keessaa roolii qabuyyuu qaamni keessan ta'uu amantan hattuu maaliif gursuu dandeessu naaf ta'a. Amma waan ilaaltu gaafiin uummata Oromoo akka ammatti fireem goote kana moo miti. Laaluudhaan kun dubbii aga kana gaggawu akka inni bilaa kamayyal gochuun ta'an laaluu barbaachisa. Gaafiin Oromoo maaliin Oromoon maal jedhu? Dhiiga Oromoo warra dhugaa ture dhugaa jennu maal jechuudha eenyu faadha wanni sun wanni kun waan qorannoo gaafatu waan sila allegeeshinii guddaa wanni kun akkanumaan hoo jedhan baay'ee bijitaa'u baay'ee rakkoo akkanumaan jedhamuu qabu wanni ilaalamu qabu. Odii bikee warra kanaan jireenya namantu abtaayi omree faasu. Akkamitti jenna. Akkamitti jenna namni rakkoo uume. Namni rakkoo uume hin jiru. Uummati ammoo himachuu jira harka baasee fakkeenya namni kun dhee uummati koomii isaanii kenna namni uummati qubatti qabeddu jira. Namni ilaala wanni tokko tokko akkan dura siin jenna ati amma deebii ilaala ammas namni intarastii dhuunfa irratti wallaale falii dhuunfa irratti waan ta'e irratti wali bu'u waan san gaafii Oromoo godhee yeroo inni itti waliin abaaru argita achitti miti paartuma keenya keessatti wanni akkasii hin jira waa wayiiti irra wal dhubeenna wal dhabeenna dhabee dubbii dubbii hojumaataa godhee achirra siffite. Yoo dubbii akka kanatti ilaaltu ana bakka kana yeroo baay'een ture bakka kana of olmoos waggaa tokko ture asirra nama baay'eetu dhufe waliin dubbanne namni aangoo gaafate jira namni kondomineemii gaafate jira namni lafa gaafate jira anarra anaa kana jechuudha lakki akka kanatti hirree Oromoo waliin hin geenyu dubbiin akkaataan gaafiin kun itti deebi'uu danda'u eenyutu maali. Ka jedhu sun hundumtuu qormaata gaafata tarsiimoo gaafata gaafatettu achi gabbahee gaafiin Oromoon deebinee ka jedhee barreessu jira. Gaafiin hin deebiin garuu dhuga kun Alsobeesiin jedhan jiru dhuga eenyu abaluu maqaa nama baay'ee gaarii miti. Dhuga inkaas maqaa nama kaasuun hin jirti gaafati yaas deebisaa fedhe fakkeenya wanni lubbuu nama dursan jirti fakkeenyaaf nami lafa maqaa yaamtan gujii booraa wallaggaa guyya guyyaa nami du'u jira kanaafamma assaayimentii itti deemnaan hin barbaachifti itti deemtanii deemtanii yoo bumseen. Halkanii guyyaa halkanii guyyaa hojjechuu jira achirratti caasan keenya caasan gandaa caasan aanaa caasan godinaa ofiisaatiif waan kana keessa akka ajjeefamu guute jechuudha. Kanaafuu jechuun itti deemu humni dadhabdanii warri sun hin dadhabdanii warra walaatanii sun. Amma warra san akkasiin jedhe hin dadhabdanii akkanaa wanni namni hundumtuu beeku tokkoffaa dubbiin kun karaa nagaa akka furatu achirraa eessa du'u keenya garanaa eessa du'u keenya dubbiin kun eega danda'ametti karaa nagaa akka furatu lammaffaa ammoo akkasiin jedhe caasaa. Waan kana olaantummaa seeraa ittiin kabachiistu asitti qofa odoon ta'in bakka biraa osoo inni ilaallattu jiru bakki biraa karaa biraa jechuun namni bakki namni ilaalu bakkuma takka laala bakka takka rakkoo namni yaadachuuma deebisu dubbiin garuu achii miti wanni asitti qe'eetti illee eeggannu jiru waan kanallee waan ittiin eeggannu qabachuun hin jiraatu karaa biraallee waan inni ilaaltu jiru isallee waan ittiin eeggattu ilaalta rakkoo bakka biraa jiruus ilaala san hundaafu akkaataa inni madaalu. Yoo furaan deemin bakka tokko irratti yoo xiyyeeffatte rakkoo garuu amma humna keenya amma nu danda'ame gaafii rakkoo kana rakkoo nageenya dhihaatti isaa ta'u kibbatti waan uumamaa jiru nu dhukkuba jechuun namni ana qofatu Oromoo wanni Oromoo taayeen dhukkubu yoo jetteeti rakkoo dhabee wanni sun anammas hin dhukkubu hin jedhu. Akkaataan itti hubattu garaagara illee haa ta'u akkaataan fireem itti goota adda addaa illee haa ta'u si dhukkubsiisa maaliifuu wanni kun foon kee dhiiga keessiif nama biraas akkasuma laaluudha garuummoo namni waan fedhu hunda godhuun immoo wanni si dhibu jira waggaa 10 irraa bara
akara kana tawin fen uga kudanarra garummo humni qab jaramni qab tokumman qab wansa nugosisu inenda onnundumtu akkaqab akkerra jiru kun immo borutti kuni seena tae seena bira kees jirraachu akkasi lalayo de hopi hopi qab danjachu hopi qabna ojichas jir hopi qofano dunte qabatama miraddu gar khayod murakko nagenya khana walqabate wanto kat khafte jir nagenya kham furufi agumnitena yali godu jiraachu akararan dumatulla yali godu no timte askhaysa tamma kumetormo ko kaput akjeda melet na medum balisaka ramane tamelete war khana kingalle na mitokofa trick ko hawa siyasa tabate isane dan odp sun dugum madar kumbar akkanun tahin ofi fudurumbe aya logiko mento sitti akat numal na manje ko tagalayen namni qatta kallattiyan irtirar badufe ardaita gele lenji barbachu sudate police oromia ditti dabalami jir akat ambiramu kagafasen garallen turi gafmu nugalayen sen sene achimu lenji su sene jir nuwango ninkap malivi ODP takkan gode PDU takkan gode akanam ni galum barbadamu kun cumbu gafaduratu ko ta namani jennu ture dubbin jiru garuman namatu mali ra kay kate anin beku albelaman o kanimmo walaman ta bachu barbad mo kalaba gamachu gamatokkon annagayaf akat gamabirati nimmo ulebiramu dubo godate wahana kasi ayadu jir of course kun hanafusa nagan dinnechu wanne dan sun darechu darasu medaddu garduma jiram satin kamnu lewanu yala rifatevi prosperity party ni izema wali merger taw odiesu jiran wasungu kapta kana odu anis kuma sin nagetan nagahejir aya fibirai aya wanni achiratti debe wanni ipsi bahelejir aya wanna kanan jirtu kaje lama fa wanni sirriti lalamu qabujir sagantan kenyaf sagantan isani akka sami filafa dafagat akan wari walamu mamale wanam masaba yidukan dagawum barwanu anjadu jir wanni akka sagantati tikabatani salafa kayata aya so thora kanatti akkanumat merjigona wonedan arko malif wanni rat merjigona saganta ba fannisan imam mata ba fannisan tarsimo ba fannisan dambiti mbulu ba fannisan achirat wani sun gafa duratu marifuta ufu aya wani sun agam wali diata agam wali agam dafagata sallalu mbarbachisa amma wanno kenya kan dambi kenya kan matanetu nubiran duf akuma dengadamir kan isinet gal dambi salle imam mata salle wanno saganta salle ammu makanat yeru makanat wani sun tayedamet yaw igno achidatte mali yadani wonnitti ni blackmail namitti wolgod so male da urachis kon darati meda addu khada baro khane gisin darta sam mafinda amma olmos wogala mafade mu jurtani qabso sabit sant khinxe sa gafi jo mat romo nga ndebimne nagenyo romia iddo duje kum sajira wayal tanin kaptan je kum sajir je kum simorman filanno na mo yayu sant deati partele de duni isanya chufte te wal kinde su jirt uma toromo rasagalin arganna itani yaddu immo wanne tani yaddu la lamad birra koma ka kanirt aya tokko gafi oromo ndebifne anjedu gafile ijo sinjed gafile ijo kadebifne jiran gafi ijo oromo malinni on anjetenan namni bira ka birat frame godu danda aya gafi oromo ijon oromon bilisu margate demokrasi argate waan barbaade ofisati wan barba sababe de fekh namit amu jiraf sa ya gamma wa yero kam lef male namni o sere jabs aya ani sini damis aya ati sini dam sere egun dirkam aya kumbiye biratu biye kamitu akasu enu mayu biye kanatti nami sere jabset o donga fatamina fayra male sere o jabsan akas partele birati wajji ni mo khajiru noy umatoro motif wan hojjin ni qaf aya wan hojjin no enus qaf wan kana itiman namu du feeni mata saganta ofi akad Walindurgum na oromo waan barbaade ba barbaade filat oromon numaleena mabira infilini injen amo gafa dumat oromo nu filate tani yaddu akamitlaato akamitu gutu jechuuni saga filanno khum la mafti taman injifande tani full confidence taatu mal jechu da magafi nakana be ofifu nu filate tani yaddu jechu mal jechu
Nun filat wenne kami itu deh. Gafi filat wenne kaya anu. Ya. Saya entah apa kan. Egan nun filat wenne kaya anu. Mahalif ya ni kopi filat nugu. Ecun sumber. Jalkabu marra kaya adam ni sa. Dugu gore adam ni kena. Nun filat ah imo anna. Nugu faham tiap hari namu mau dah nun filat ayat. Dugu nugu faham don tay. Namu mani bezin sa orang mau kaisal len tay. Aiyah. Gafas saya entah sa bahasa dap. Akas numo. Orang muda, wanita nak abang najur. Agam mati tis, angkin agam nuat jinu, rakin agam guru um nuat jinu. Aye. Lale, wanita orang muda gon, orang muda sal lale. Wan amma serka agam orang muda lale. Iti mana, namu jinu dor gumne, ini mana ni kap sogon. Rabb sanggar gare. Aye. Dah watot kopi ke semua Romia media ni tor, kagafif Devin kondalu DP ab taye danda redo, akasmas abali bangwali ingon kafakatur. Ab taye ni yero kabirra kusate wajirisan nayame. Alim daga teh wang gafar cuf wang nadi bisa fiul far duga le tu mizan nanti turban teh semua wal fakat kabinet ian jiranda. Abtai fakat duga le tu.